Akkam jirtu daawwattoonnii fi dhaggeeffattoonni keenya karaa saatalaayitii Prime Media akkasumas karaa Facebookii fi YouTubee nu daawwachaa jirtanii sagantaa keenya har'aa Prime Log jedhu gama diaasporaatii har'a isinii qabannee dhiyaanneerra. Har'a kan mari'achiisisu anadha. Egaa gaazexeessaan keenyas yeroo tokko innis yaada isaa kennachuu qaba. Sagantaan keenya sagantaa mariitii gatii ta'ee fi dabaree wal jijjiirreetuma wal mari'achiisna. Sagantaa sattaanutti adde Billiseen qophooftee akka nu mari'achiistu asumaanis ittan dhammadha. Dr. Marqos Asiit akkasumatti qophaa'e. Egaa har'a jallan koo akka irratti wanti mari'annu barbaannu dijjuu kan akkuma quba qabdanii mootummaa dhaabbatu keessatti waan ammachaa jiru, waan ta'uu qabu, waan qeequu qabu, waan dursee jala dursinee quuqaa uummataa sanii akkamitti mootummaan haaraa kunii sirreessuu danda'a isa jedhu jala bultiidha himachaa jirra. Gaafa sirriitti lafa dhaabbatanii mootummaa ta'anii richiitii isaanii urtukkusan caalaatti itti deemna. Amma garuu jala bultiidha. Jala bultii har'aa kana keessatti immoo mootummaan haaraa ijaaramaa jiru. Mootummaan kunii rakkoo keessattuu rakkoo illiitii fi siyaasa Oromoo keessatti jiru akkamitti sirreessuu danda'a. Mootummaan kun gara jijjiiramaatti gaafa dhufu kan irraa maqaa badeetu jira. Maqaan badame suni mootummaan kun mootummaa Oromooti jenna. Maaliif nuti Oromoon harka duwwaa uummanni biyya keessaa fincileeti mootummaa kana kan akka inni aangootti dhufu taasise. Oromoon akka aangootti dhufu kan taasise. Nuti Oromoon bilisoomeera jennaa ka aangorra jiru Oromoo bira darbee Itoophiyaa bulchaa kan jiru Oromoo dhanneetti amanna. Akkasittis immoo kan deeggaru. Garuu warri komatan jiru. Lakki mootummaan kun mootummaa Oromoo miti. Oromoo hin fakkaatu warri jedhantu jiru. Rakkoodhuma maaliitu kanarra nu geessise gaazexeenyaa keenya Toleeraarraan calqaba. Akkamumatti Oromoon ofiisaatti harka duwwaa qabsaa'ee jijjiirama kana fidee jijjiirama kana keessatti alli Oromoo itti muudamee otoo ittiin adeemaa jiru maalumaa fi rakkoonsaa maayinni kan kanaan nu ga'etteetu yaadda. Bareedaadha adde Biraan galatoomii gaaffii keetii fi rakkoon asiin nu ga'e kun maali kan jedhu kana bal'aadha. Bal'aadha kan nu ilaallatu kana yoo fuunee irratti haasofne gama Oromoof Oromoo gidduu kana amma kan ammaatee jiru akkuma jettee jijjiirama kana kan fidee irra guddaan qabsoo Oromooti. Qabsoon Oromoo dura bu'e malee sabaaf sablammooti kan biraanis irratti qooda fudhataniiru. Durummaadhaan qabsoo Oromoo amma fakkeenyaa fi harka akkas qaxxaamursanii taa'uun warri wayyaaneen ala sana Oromootti dargaggoo Oromootti qoosaa turan iyyuu irratti deebi'anii jiru. Addunyaa guutuutti fudhatame jechaa akkas harka wal qaxxaamursuun kuni diddaa qeerroo Oromoo irraa dhufee dhugaadha sanatu fidee. Isa sana bal'ina sana dhiifnee gara dhiphifnee gara Oromoo keessatti dhufnu rakkoo guddaan kan jalqabumarraa kaasee warra adda bilisummaa Oromoo jedhamanii fi mootummaa ODP ala sana turedha jechaadha. Akkuma beektanii warri adda bilisummaa Oromoo kaan biyya bakkee turanii kaan immoo Asmaraa turanii. Asmaraadha warri galees jiru warri biyya bakkee kan biraattis galees jiru. Warra bakkee biraati yoo galle biratti rakkinni baay'een hin mul'atu. Mootummaan kuni tarii waanuma nuti qabsaa turre kana karaa qabsiisee jira. Isuma wajjin deemuutu nuuf wayya kan jedhuun luucca'anii jiru baay'een isaanii. Warri didee warri hafee kan bodaawudiin durfamu jechaadha. Isaanumtuu immoo Asmaraatti Dr. Abiyyi wal arganii sanaa booda Dr. Abiyyi immoo Dr. Xurunee Warqinee Xurunee fi obbo Lammaan fa'aa dhaqanii waan kana dubbatanii obbo Daawudii wajjin dubbatanii waan dubbatanii isaaf immoo biyyatti xumuranna jedhame wanti jala muramee beekame garuu kanaa booda qabsoo hidhannoo barbaachisaa miti hidhannoo keenya loltuu keenya fudhannee galla kan jedhu ture biyya keessaas immoo hammi tokko jira ala sana baay'een hin turre biyya keessa for sure hin jiru ture waan jiru achi biyya keessa jirus immoo hidhannee yeroo achi geenyu galchina kan jiru waadaa galanii dhufanii achi booda eega biyya keessa galanii immoo jarri immoo kan ajaja adda bilisummaa Oromoo jala hin jirre immoo isaaniin fincilanii kan booda kana wayyaanee wajjin hojjetamaa ture jedhamee hamatamanii amma immoo dhiyoo kana ifa ba'e kuni
jalqabumaa kaasanii didanii carraa wal dhowwatan jechaadha. Mootummaamti Dooktar Abiyyi fi yeroo sana obbo Lammaan geggeessaa jiru kan amma obbo Shimallis geggeessaa jiru Oromiyaan ODP'n yeroo sana amma immoo badhaadhinni amma kwaalifaayiin godhu keessattuu gaafa isaan Finfinnee galanii uummanni lakkoofsa guddaadhaan miliyoonatti dhiyaatu miliyoona caaluu danda'u simatu jarri suni maal jedhanii sitti fakkaate gaafa sana nan yaadadhaa nama hunduma keenyatu gammadee nama hunduma keenyatu firatti mee maaliif waan torban dura ta'e beektu waan alaabaa kan biraa qabatanii ba'anii Oromoonis kana duukaa deeggaruutu jira jedhamee Oppidiyoodhaan jennee Abaawoodhaan jennee Ifloodhaan jennee Waaqoo guutuutiin jennee Kamaal galchuutiin jennee nama hundumtuu alaabaa kana fudhatee isaan simatee kanarratti maal jedhanii guyyuma sana maal jedhanii namoonni ofii dubbataan karaan dubbataan isaanii kana booda jedha screenshot godhadheen kaadde waan kana waan akka kana uummata manaatiin jaallatame dhaaba kana mootummaa gochuudha jedha daddaffiidhaanii mootummaa gochuudha kan jedhu jechaadha. Gaafa sana murteeffatan tokkoffaa waggaa baay'ee uummatarraa citanii waan turanii fi simannaa akka sanaa uummanni akka sanatti nu simata jedhanii hin eegne gaafa uummati simatu immoo macha'anii dhugaadhaan macha'anii kan isaan duraan amananii galanii achitti waan qabnu mootummaa kana wajjin taane mootummaa strongas Oromoo waan ta'eef wajjin hojjenna kan jedhanii sun jijjiiramee gara sanatti dhufee isaan warri Finfinnee jiran akkas ta'anii warri bosona ta'an bosonumaatti fufnaa amma mootummaa kana qaban nutti jedhanii mootummaan kun deggera san qabu akkuma beektani miliyoonatu yaa'ee nu simate waan ta'eef nutu biyya bulcha waan ta'eef torban 3 torban 4tti biyya kana mo'uu dandeenya biyya sana bulchuu dandeenya kan jedhuun walitti wanni ta'anii wal dhaga'uu dhaban jechaadha. Silaa adda biraane akki ta'uun irra ture yeroo ayyuduree tokko wajji walii galtu ayyuduree sana jala ajajii ayyuduree sana jalatti kan hiriiran hundumtu by default hojiirra ooluu ture jechaadha. Amma garuu akkama mootummaan Dooktar Abiyyi Daawud Ibsaa wajjin isaasaa nama marroo jedhamu achiin immoo nama dheengee jedhamu wajjin akka isaan haasa'anidha kan barbaadame. Sun immoo caasaa mootummaa fi caasaa jaarmiyaa keessa hin turre jechaadha. Kun rakkina guddaa uume egaa. Hundeen rakkoon xiqqoon dhuftee achirraati. Na yaadadhaa Janawaarii 2019 akka faranjiitti jechaadha 2019 naqamteen tureen. Naqamteen ture gaafa naqamteen gaafan turu sana torban tokko gidduutti fiishkaadhaanii bajaajii fi makiinaarra maaltu ture footoo Abiyyii fi Lammaatu ture. Isaan kana wajjin tarkaanfanna kan jiru footootu ture. Fiishkaadhaan torban tokko gidduutti jarri kun hin barbaachifnu nutu magaalaa dhaqee Finfinnee qabata waan ta'eef footoo kaasaa jedhanii footoon bajaajii fi bajaajii beektuu laata makiinaa ishee miila 3 qabdu tokko deemtuu fi taaksiirraa wanni ta'e jechaadha. Kaafame dhaluma sana babbadaa dhufe maal jechuun barbaade carraa waliif hin laanne mee waadaa kana galameera kana dubbannee biyyatti galleerra mee yeroo isin ilaanne kana dhugoomsuu keessan kan ilaalla kan jedhu baatii 6 yoo xiqqaate baatii 6 yoo kana achi waggaa tokko waggaa 2 kennanii fi ilaalanii ijibbaachuu nutu irra jiru. Lakkii eegamma kana uummatni nuti himatee amma durii nuyi aangoon kan keenya ta'a fincila kana kan geggeesse iyyuu nuyi qeerroo kan ijaare iyyuu nuyi kanaaf jarri kun keessaayyuu qaban kan jedhuuni gara sanatti dhufe jechaadha. Kuni rakkina guddaa uume. Namootni amma naagala rakkinni isaanii uummata ajjeesanii maaloo godhanii akkasuma namatti gubanii maaloo kan jedhu kuni waanuma maree keenya dheengaddaa irratti dubbanne waanuma maree keenya dheengaddaa irratti isin dubbattan kana inni malaammaltummaa warra mootummaa keessa jiru irraa kan maddeedha. Garuu dhugaan jiru garuu walii abboomamuu dhabuu, wal tuffachuu dhabuu, yeroo walii kennuu dhabuu, anatu itti aana kan jedhu irraan kan ga'eedha jechaadha. Kun naannee egaa mootummaanis biyya bulchuutu irra jiraata, wal ajjeesuu dhufaa, walii dhufaa. Kana kun naga hammaatee sadarkaa ammaa kana ga'ee sadarkaa kana ga'uun irra hin turre akka silaa walii galametti akkuma duraa walii galamee injifannoo kanaan Oromoon wal ga'e kanatti jechaadha. Walii galtee bara 2016-17 ture beektu 2018 bakkee kanatti biyya keessatti waliin qindaa'ee kan mootummaa keessa jiru kan mootummaa ala jiru hundumtu wal qindeessee jijjiirama inni fide beektu jijjiirama sana akkuma sana wal qindeessanii walii wajjin deemuurra
sadarkaatti Piraayim Ministeerii biyyichaa fuudhanii alagaatti kennan nama biraatti kennanii komatan immoo hin barbaannu jechaarraa deemaa nama biraatti immoo dhaqee firoome jechuun waan sadarkaatti nafxanyaadha jechuutti moggaasuuni kuni xiqqoo dogoggora guddaa waan turedha jechaadha. Qabsoo keenyallee gara kan balleessanatti jedheetan amanaanii isa kana kan nammeessee sadarkaa ammaa kana ga'ee filmaata dhufe keessa hirmaachuun dhibamee yakka kan biraa keessa karaa tokkoon karaa nagaa jirre jechaa karaa kaaniin waraanaa kun bira ga'amee yeroo namooti hidhamanii argitee yeroo namni hidhamanis dhugaadha nutti hin tolu utuu poolitikanyooti keenya hundumtuu filmaata kana keessatti qooda fudhatanii bareecha ture. Beena biyya bakkee jirra paartii 3-4 biyya Ameerikaallee paartii lamatu wal dorgomaa amma Kanaadaa keessa paartii 4tu jira paarlaama keessa paartiin arfan kuni mana bareechuu beekte mana maree kana bareechuu wal falmiitu jira muggutiitu jira paartiin tokko yoo deeggarsa paartii kan biraan argatu ta'ee poolisii sana raggaasifatu kanaaf komproomaayizii godha jechaadha of kenni ana kanan sii kennaati immoo kana naa godhi kana deeggari kan jedhutu dhufa isa kana kan silaan ta'a ture. Garuu qabaa wallaallee sadarkaa kanaan wal geenye kan jedhuun qabaan adda biraan. Hayyee galatoomi Dr. Marqos gara keettan dhufaa. Egaa atis akka kana dura jettetti waggaa 30 idda biyya kanaa dhuftee sababnati dhuftees yeroo mootummaan duraanii sirni wayyaanee biyya sana qabatu sababa siyaasaatiin baatee biyya kana jirtaa jechuudha. Yeroo sanii sirna nafxanyaati osoo hin jedhamiini yeroo sanitti beekaa akeekaa sirna nafxanyaatiin jedhamne wayyaaneen jechuudha. Wayyaaneen kan keessattuu adda bilisummaa Oromoo biyyaa baaste yeroo sanitti jechuudha. Sirna nafxanyaan jedhamne amma garuu gaafa kan Oromoo beeku Oromoo ta'uu isaanii beeknu maqaanis alootaanis jara kanaa kan ofii kana nafxanyoota sirna nafxanyaa deemsisu jedhanii injifannoo argame kana waliin dhandhamachuu dadhabaniitoo sadarkaa kana wal geessisanii mootummaa nama ijaaramaa jiru kuni isa darbeerraas isa yeroo jijjiiramaarraas fudhatee foolii isaa akka nafxanyaa jedhamee itti himatamu kana foolii isaa kan akkamitti jijjiiruu danda'a. Dhugaattuu sirni amma argaa jirru kan deemaa jiru dhugumatti sirna nafxanyaati. Dhugumatti kanii sirna nafxanyaa nafxanyummaadhaan wal himatanii Oromoon silaa wal jala dhaabbachuu qabanidha. Mee maal jetta asirratti? Galatoomi Adde Biraanee. Waggaa sadiin booda after reform takes place biyya keessatti. Deebinee waan akkanaa diskasii godhuun baay'ee nama gaddisiisa. Yeroo biyya keenya karaa kamiin guddifnaa, maal goonaa, waan kalee dhabne akkamitti argannaa jennee yeroo yaada garagaraa dandeettii garagaraa hirree biyya keenya itti qabsoo godhaa baaneef san akkamitti amma ammoo gara hojii jijjiirree ummata keenya akka fooyya'u goona yeroo jennutti garagallee waan aba'oo waan kafa'oo waan oromummaa waan nafxanyaa kun it's just I don't know baay'ee nama gaddisiisa. Anyway, we are in it. Jaalanne jibbinelle keessa jirra. Wanni goonu hin jiru jechuudha. Yeroo biyya alaa turre dhaaba yin yaadadhaa yeroo tokko dhaabni Oromoo kun dhagaa walitti darbatee kun warra kiristaanaati jedhaa kun ka warra islaamaati jedhaa kun akkanaati jedhaa asittuu kun goobana waliin jedhaa dadhabame jechuudha. Dhagaa walitti darbuu malee wanni takka socho'uu didee dhaaba ulfoo jedhamu tokko ijaaranii Asmaraa irratti. Dhaabni ulfoo jedhamu kun maali hojiin isaa? Diina tokko qabna.
diina wal fakkaatu qabna. Garuu galiin keenya tokko yaada garagaraa qabna akkaataa galii keenya kana dhaqqabnu. Dhagaa walit darbuu haa dhiifnu kana walii haa farramnu. Ka jedhu dhaaba ulfoo jedhan ijaaranii harka wal qabatanii albee qabatanii diina qalle jedhanii jinnii qalle jedhanii celebration hedduu ture jechuudha. But it didn't last long. So dhaabnummaan Oromoo shanan biyya alaa kanatti ani hedduu keessa ture. Wama tokko mari'achuuf dhaabni garagaraa irraa namni warri aangoo qaban kunni walit dhufanii waa wayii mari'achuuf jechoo barcuma afoo kanarra eentu taa'ee nu geegessa marii kanaa ka jedhurra wal dhabanii gargar deemu. Pointii itti mari'atan sanii miti. Ani irraa involve godheera beekaa waan isiniin jedhaaru kan. So eenyutu afoo taa'ee nu geegessuuf mirga qabaa. An eenyu gadi ta'e. Marii silaa namni tokko nama geegessu jechuudha. Achumarrattuu walii galtee dhabaan gargar deeman. Community tokko keessatti chairmanii filachuuf. Community an beeku jechuudha. Waggaa 5 nu fudhatee waggaa 5 yoo maraa lola. Booda poolisii biyya kanaa qaxarree walirraa eeguuf jechuudha. Chairmanii community filachuuf. Poolisii biyya kanaa qaxarree poolisiin balbala dhaabbatee qawwee qabatee filmaanni akkasitti deema. Wanni kun haarawaa miti. So it's just a disease, you know. Also Ethiopian biyya Oromoo taate Ethiopian guutuun kalas. Also aangoo qabatanii jiraatanii would we be okay? Jechoon nagahaan harka wal fuudhanii baga gammaddan waliin jedhanii paarii godhatanii wal geegessan jettanii yaaddu. Let's say Amaarri sin jiru, Tigriin sin jirtu, Maaliin sin jiru. I doubt. So problemi kana ni beekna bar. Ummanni Oromoo ala jiru kun hin beekaa kan. Amma jibbansaa jaalala irratti ka hundaa'e qabsoo nama deemaaru kun ka warra deeggarsaa kun ebaluun hin jaaladha yookiin ebaluun hin jaaladha. Dubbiin kana bar. Has nothing to do koozi mallee dhiisaa. Bar seera bitti takka jaalanne jibbineellee mootummaa wayii qabaachoo qabdi. Mootummaa kanaa sirna naamusaa wanni qabaannuuf boru an mootummaa ta'uu danda'a. It's a precedence. Ka eeguu qabnuuf waan jaalannuuf miti. Gaafa Trump ture, Trumpiin warri hin jaalanne giddii eeguutu isaan irra ture. Waggaa arfanse. Presidency jechuudha. Kanaaf rakkoon amma jiru kun ishuu OLF ishuu shanee ishuu kanaa miti dhibeedha. Dhibee suuta nu keessaa bahu. Kanaaf anini warra amma mootummaa kanas warra mormaaru kanas kun hundinuu dhibee nu qabnu. Dhibee kana keessaa guyyaa tokko ni baana akkaataan itti baanu jaalanne jibbineellee mootummaan irra jiru kuni humna qabaachoo qaba, irree qabaachoo qaba. Ummata Oromoo kaanii kanaa miti. Warra badii godhe ofirraa dhooguu qaba. Biyya bulchuu danda'u sirra jira. Kanaaf kaalchariin suuta dhufa akkasitti ilaala. Kanaaf I don't know if I've answered your question. Waan birootu naalli fakkaata. Haa ta'uutii naannoo san jira naannoo san irraan fagaanne. I think I should lead the way. Aye, maddiga rakkoon tokko nutiyyuu kan diasporaattu biyya bulchuu dhiisiiti hawaasa tokkoyyuu dura taa'aa filachuudhaaf waggaa 5 xaarree dadhabneetu halagaa ofitti waamnee halagaatu akka balbala eegee akka nuti bakka bu'aa filannu godheedha. Addee Billise
Gaaffii kollee sana miti haasaa Dr. Maarqositu gaaffii sana akka gaafadhu na taasise. Oromoon gatii ofiisaatiin waliin mari'attee dubbisaa furachuu dadhabee fi kan ammallee warra isa ajjeesaa turee fi kan seenaa xuraa keessatti deemaniitoo warra Oromoo ajjeesaa turee fi ammallee ajjeesaa jiru wajjin furoomanii Oromoodhuma immoo isa afaan isaa dubbatu isa dhugaatti beekamu kanarratti kan duulanii halagaa tokkotu nu caalamoo halagaa tokko nu fira tokko kan gaafinsii qabu. Inni lammaffuu warra biyya alaatu idda biyyatti galanii rakkoon kun kan uuman. Ofiifuu kan ofii bulchuun baranne. Akkuma amma fakkeenya Dr. Maarqos qabataman lafa nuu kaa'e. Isa Dr. Maarqos jedhe kanaanis keessa darbeera nan beekachuudha. Ofiifuu walii abboomamuu, ofiifuu waa dhaabbannee fakkeenya ulfoon fakkeenya gaariidha seenaa ulfoonis nan beekaa. Ofiifuu waa ijaarrannee, waa dhaabbannee waan sana abboomuu fi waliin abboomamuu gatiin beeknee fi ammallee bakka sadarkaa jiru jira keenya kana diaasporaan biyyaa galuun balleesseera. Balleessaa kana keessatti rakkoo madda rakkoo tokkodha diaasporaan biyyaa galee kun. Kan ofiisaatiifuu hawaasa keessatti wal filee dimokiraasii waan bakka xiqqootti exercise hin goone, practice hin goone biyya bilisaa keessa taa'ee naamusa sana fuudhatee galee kanaafi rakkoo kun ta'e dhugatti ummanni immoo akka sila toleeraan jedhee ummanni yeroo addi bilisummaa Oromoo biyyatti galuu simateeraa argineerraa nu hunda daboo baasnee miidiyaa irratti baanee lallabnee akka ummanni bahee simatu gooneerra. Otoo caasaa akkatti biyya bulchan, akkatti aangoo qabatan, lafa hin keewwatiin, itti qophaa'amee soon galamiin, ofiifuu mari'atoon xumuriin, dhuguma ummanni bahee nama simatee fi mootummaa tokko akka salphaatti uummachuun danda'ama. Seenaa darbeerraa maal barannaa? Mootummaan kun immoo seeraan dhaabbachuuf jira. Yeroo seeraan dhaabbatu kana warra akkasumaan miiraan adeemu kanaafis fakkeenya maaliif ta'uu danda'a? Ayyee biree galatoomii carraa kana naa kennuu keetii fi gaaffiin kee baay'ee bal'aadha. Garuu gabaabsee akka yaada isaa yaada jedhamuu qabuun gabaabseetuma hima. Inni tokko inni akkaataa hubadhetti dhugumaan sirni amma jiru kana balaaleffachuun yookaan immoo sirna amma mootummaan bulchuu kanatu sababa ta'ee waliigaltee dhabuu Oromootiif. Lammata immoo diyaaspooraan dhiibbaa rakkoo amma jiru irratti dhiibbaa ta'eera. Kanami? Ani isa tokkoffaa sirna amma mootummaan kun oofaa jiru rakkoo waliigaltee Oromoo gidduutti kan uume kan jedhuuf lakki. Ana amantaa akkasii hin qabu. Wanni sirna sana miti kan jechisiisu keessa inni guddaan sirna waggaa 30 mormuudhaaf qawwee hidhannee hanga bosona deemuu beenye irratti mootummaa kana cabsuuf itti garagalame waan ta'eef wanti sirna miti. Har'as otoo sirna warra har'atti tumsamaa adda bilisummaa Oromoo shaneen TPLF itti tumsa hidhachuun wanneen isaan yookaan sirna nafxanyaadha. Abiyyi sirna nafxanyaa nutti deebisuu fi Abiyyi sirna nafxanyaa leellisaa waan jedhu sana guutummaatti ni fashaleessa. Soba wanni kun wal faallaadha. Maaliifuu qabsoon kunuu kan hundaa'e qabsoon kun dhaloonni nu hunda kuni dhale gocha TPLF uummata keenya irratti goote uummata Itoophiyaa irratti goote. Wanni inni guddaan seenaa dhaloonni har'a sirna nafxanyaa mormu kuni an akka kiyyatti ammas dhaloota TPLF keessaati malee dhaloota sirna nafxanyaa miti. Anaan akka kan kootitti dhaloonni na miidhe siyaastii fi gartuun siyaasaa biyya sana bulchuu na miidhe gartuu TPLF isa keessa guddadhee isa keessatti nuuf beekee
isa mormuudhaaf qabsootti seenee isa mormuudhaaf biyyaa bahee har'a ala jira. Kan inni ani beeku murna TPLF. Dhaloonni har'a biyyi sirna nafxanyaa deebisaa jiru kuni baay'een isaanii warra sirna TPLF malee sirna nafxanyaa sana hin argine. Isa argan, isa ija keenya duratti namni du'aa ture, isa dhiigni nu fuulduratti dhangala'aa ture, jimlaan dubartiin ulfaa qalamaa turte. Namni dagate isa itti himan akkamiin yaadate? Akkamiin diineffate? Warra dabraa akkastu ta'e yaa dhugaadha. Dhiibbaan sirni sanaa dhiibbaa guddaa laalaa qabna hundi keenya. An akka nama tokkootti dhiibbaan qabu qaba. Afaan kootiin otoon bakkan barbaadu carraa afaan kootiin barachuu ani qubeedhaan hin baradhe garuu barnootaan baradhe kana akka biyya sana dhalata biyya sanaatti itti fayyadameera waan jedhu lakki. Sirni sun na miidheera sirni bulchiinsi dura sun na miidheera. Garuu fiizikaalii kan hin argaa ture torchariin sammuu koo keessaa bahuu hin dandeenye sirna TPLF gooti. Sirna kanaan abiyyi kuffisuuf qaamni araarame. Dhugumaan sirna nafxanyaa balaaleffachuuf miti. An akka durumaanuu immoo kana waan har'a TPLF itti tumsa hidhataniif shaneen otoo hin ta'in durumaan mataansaa waliigaltee kan dhoowwe nagaa arganne bilisummaa arganne kana akka uummanni Oromoo hin dhamdhamin kan dhoowwe inaaffaa qabsoo Oromoo fi hoggana Oromoo keessa jiru. Inaaffaa rakkoon. Kun qaama hunda keessatti waan mul'atudha. Rakkoon kana fidee anatu qabsoo kana waggaa dheeraa hoggane anatu qabsoo kanatti bosona galee anatu kana gochaa ture kanaafuu bilisummaan kun anaan malaa kireeditiin anaaf haa kennamudha. Garee gartuu diyaasporaas nutu qeerroo hoggane nutu qeerroo bobbaase nutu qeerroo ajjeese nutu qeerroo ajjeechise kanaafuu gatiin nuuf haa kennamudha. Realitiin dhugaan jiru garuu yes dhugaadha adda bilisummaa Oromoo onni guddaa godheera dammaqiinsa qabsoo kanaa hedduu godheera dhaloota kana hunda keenya kan qare kan saba keenyaaf akka dubbannu akka saba keenyaaf qabsoofnu akka eenyummaa keenyaaf gumaacha guddaa goonu gahee guddaa taphate dhugaadha garuu xumura qabsoo kanaa bareecheera gara xumuraatti fideera qabsoo kana waan jenne keessa harkan qabu. Gahee dammaqiinsa Oromoo, gahee ilmaan Oromoo ijaaru, gahee qeerroo Oromoon Oromummaa biyya ofiitiin of sabboonu gahee guddaa taphata. Garuu qabsoo dheengadda xumura kanatti fideera hoo jenne laakki. Diyaasporaanu waanuma jarri godhan godhe diyaasporaanis. Gargaarsa godhan, tumsa godhan. Qabsoo kana kan fidate kan lole Omaa achi qabu as qabu miti. Addi bilisummaa Oromoo bosona ture qawween bilisoomsa biyya kana jedhee qaama bosonatti amane. Qaama qawweetti amaneedha. Qaama bosona jiraataa turedha. Qaama biyya ormaa keessa baqatee jiraataa turedha. Addi bilisummaa Oromoo qawweedhaan lolu kuni wanti irraa eegamaa ture. Qawweedhaan murna kana cabsee galuudha. Cabsee galee laatti. Diyaasporaan gargaarsa akka nama kamiitu biyya ofiitti alaala taa'ee uummata dammaqsu. Kan du'e eenyu uummata biyya jiru. Kan wayyaaniin ajjeefte eenyu uummata biyya jiru qeerroo biyya jiru. Caasaa kam keessatti jaalatus jibbus uummanni kuni caasaa OPDO jalatti kan kana ta'e. Otoo caasaa adda bilisummaa Oromoo ni qabaata ta'e caasaa fincilli kun innaa ka'u. Caasaa qabaata ta'e aangoo dabarsee maa kenna uummataaf? Maaf OPDOf kenna aangoo? Diyaasporaan otoo caasaan mataa isaatii fincilee biyya keessaa kana sochoose isa harka jira ta'e. Dabarsee aangoo abiyyiif kenna? Ofiif fudhata. Hin dandeenye caasaan qaban. Jaarmaan kun uummata biyya keessa jirutu kan yeroodhaaf caasaa ijaarratee mootummaa ijaarratee jiru OPDOdha. Ijoolleen kun murna biyya keessa jiru uummata kana fidate qabsoo kana. Kana amanuu dadhabuutu har'a bilisummaa argame kana uummanni kun akka wal nyaatuu fi wal ajjeesu goosisaa jira. Wanneen xixiqqootu waan guddaa nu dhabsiisaa jira. Aangoon eenyumtuu barbaadu qaamni diyaasporaa barbaadu aangoon as jira fudhachuu danda'u. Inni alaagales adda bilisummaa Oromoo aangoo fudhachuu danda'a. Asuma jira. Aangoo kanan na barbaada bakka kanarran taa'aa jedhamee waliin dubbatamee Oromoon bakka barbaadu taa'uu otoo danda'u ilmaan Oromoo yeroo boqonnaa isaatiitti chaaptara silaa bilisummaa argadhe jedhee uummanni keenya gammadutti ilmaan wal jalatti fixaa jira. Hiyyummaa hin jirre, dararaa hin jirre, gabrummaa hin jirre keessa wal galchaa jira jechuudha. Kanaaf
wanni ati jette rakkoo kanaa fi rakkoo amma dhufe kanaa fi kan sababa ta'e dhugaa dubbachuudhaaf waa'ee sirna nafxanyaa otoo hin ta'in igoo inaaffaa walii abboomamuu dhabuu xiiqii balaa kana fidee jedhee nama naan akka kiyyatti jechuudha. Yoo sanan taane yeroo kana eegamee lafa nagaarratti wanti har'a ani bosona galu malee jedhamu adda bilisummaa Oromoo waraana duran qabaati waraana haga kanaan agam jedhamee gaafa Eertiraa galu waraana agamii otoo dura lakkaamiin dura agamii qabna jedhanii akkuma dur gara kumoota aga ta'e booddee yeroo lakkaa'amu jaarsolii baqataa achi jiru kana waluma qabaatti 300 gaafachi galanii Finfinnee ga'an immoo sana keessa Oromoonuu hanga ta'e sana keessa namni qaamni nagaanuu murna xiqqoo sana booddeedha waraanni uf gurmeessee erga galee nagaadhaan hin gala jedhee I think akka isaan galanitti gallee aangoo kana waliin qooddannaadha natti fakkaata wanti isaan yaadan. Aangoo ganaa mootummaan filatamu. Isuma jiru kana yoo waan hunda maaliif na komantii yeroo argu waraan dura maaliif harka duwwaa galanii waraanna tole jedhanii erga argumentii uuman erga galanii ma baanii jennaan waraanni keenya inni galee Oromiyaa waliin bulchina jedhame sanammoo mootummaan hin galee. Mootummaa bulchinaan kun akkamitti akka ta'e naan galle. Sun waan baay'ee confuse nama godhu wayiiti. Kana ergasii murni waraanaa hidhatee gara bosonaatti deemuun gara keessattuu dhiya Oromiyaa erga Jaallaggasaa Wagii du'ee waraanni waan sana dura achi ture ergasii gidduu kanatti waraanni waan ture natti fakkaatu. Naannoodhuma abbichuun fa'aa dhufanitti kan waraanni hundee godhate aga Jaallaggasaa Wagii dura ture waraanni. Ergasii asii kan amma dura achi ture jedhan jaalmarroo qaamaan nama beekuudha. Keniyaa ture, Ugaandaa ture, Ugaandaarraa Eertiraa ture, Eertiraa keessa dheeraa ture. Yeroo kam akka inni Sudaan seene ani beeku dhugaa dubbachuuf Sudaan irra tureera achirra dhiyeenya Wallagga keessatti waraanni kan dhaabbate naannoodhuma abbichuun dhufu. Kuni hundi kan ta'eef galanii erga galaniiyyuu paartii tokko lagatti hambisanii waan baay'ee nama ajaa'ibu fi durmaanuu qophii miti uf kennuudhaaf galuudhaaf nagaa uumuudhaaf kanatu tureen jedha. Ga'een diiyaasporaan taphate immoo waan beekamuudha. Ga'een diiyaasporaan taphate isaanis inaaffaa mataa isaanii qabu. Isaanis warra mootummaa kana nutu kana godhe nutu qeerroo hoggane nutu lolchiise garuu kan du'es diiyaasporaan mana isaa taa'ee hirriba isaa rafee jireenya isaa jiraateetu alaalaan sooshaal miidiyaa irratti dubbate ga'ee guddaadha qabsoodha garuu hanga isa du'ee hanga isa itti hidhame hanga isa nama biyya isaa keessa taa'ee dararaa arge miti. Isaanis qoonni kun nuyi faa kennamu. Nutu kana fidee akkana goone maal goone kun balaa fidee jechuudha. Gaaga'ama guddaa biyya keenya keessatti fidee Oromoo irrattis gaaga'ama guddaa fidee qaqqaali ilmaan Oromoo dhabuun malle nu dhabsiise jechuudha. Inaaffaa fi wanni gidduu isaanii deemu keessa jiru. Yes, nini diiyaasporaan ga'ee qaba. Inni har'aa kana keessatti. Hayyee galatoomi. Gara gaazexeenyaa keenya jettan dhufa amma Dr. Marcos waa'ee ulfoo kaasee ture ulfooyyuu dhaabnee achirrattis waliin gallee waadas walii gallee waadicha cabsineedha. Yeroo adda addaa qabsaa'onni Oromootiin dhaabni maqaa Oromootiin qabsaa'u kuni dhaabni siyaasaa kun inuma walitti dhufaa inuma diigamaa. Itti aanee kan dhiyoo kana kan beeknu kan biyyatti kan pirezidaantii Lammaa yeroo sanaatiin gaggeeffamu ture innis hin milkoofne achi keessaa garuu waliin hojjennee booda kana feemoo kan qaama kafaa'oo karaa nagaa duris qabsaa'aa ture abaa'oo kan bosona karaa qawwee qabsaa'u karaa nagaatti deebi'ee sagalee natti fakkaata. Otuma jedhu ammaanii kan hin argaa jiru. Duraan keessattuu hogganoota kafaa'oo egaa biyya alaa kanatti gaafa dhufan Oromoon gatii ofirraa qabuu fi gatii rukutuu fi hogganoonni kafaa'oo yeroo diiyaasporaa dhufan
warra Itoophiyaa kanatu waan gargaaru irra jireessa gargaara. Amma kan tokko kan inni ajaa'ibsiifadhu keessaa tokko kan sila Oromoon kafaawwatti agaan darbachaa ture iddoo hanqisaa fi ture amma isatu iddoo argatee dhaalee jechuun danda'a diaasporaa kana keessatti. Sana arguun na gammachiisa. Maaliif warra cuucame ta'uu isaanii gatiin beekuu fi amma isaanuu fudhatama argatanii gaafa teessoon taa'uu fi nan gammada. Garuu dhugumatti yeroo carraan argame yeroo hallunduu nagaa ta'e hallunduu lafa gadi hin qabannee jechuudha. Amma qabsooni kafaawoo fi abaawoon tokko taane jedhu tokkummaan sun maalirra akka ta'es ifa naan galu takka tokko jedhu kaayyoon isaaniis maalirra akka ta'e naan galu waliin wantiin ani irratti naa galu tokko hoo jiraate kaayyoon siyaasni dhaabni Oromootti adeemsisu Oromoo maqaa fayyadama malee kaayyoof akka hin taane hubadheera. Kan irratti wal dhabe liitiin Oromoos dhaabni siyaasaa Oromoof teessoodha. Teessoo kana kan diaasporaa kana keessatti walii kaahaa jiran kana itti milkaa'anii mootummaa aangoo mootummaa dhaabbachuuf deemu kana mataan filatamee dhuguma aangoo kana irraa fudhachuu danda'u moo akkuma baratame waan diaasporaan dhagahuu barbaadu itti maadha kan isaanii waan kana adeemsisaa jiran. Egaa ergaan keenyas keessatti kan laallatu mootummaa dhaabbachaa jiru. Mootummaan dhaabbachaa jiru kun immoo fedhiin isaanii fedhii aangoo akka ta'e hubateera. Nutuu hubanneerra warra siyaasaa dhiisaati. Garuu akkamumatti mootummaa dhaabbate kana keessatti jarri kuni karaa seenaan dorgomne ummata garuu balaan isaanii ummata biyya keessattuu ammallee wal ficcisiisaa jira. Ammallee balaan isaanii ummata biyya keessaaf afaan faajjii ta'aa jira. Maatii koo keessa iyyuu qaqqabee jira wanti kun. Oduudha miti. Dhugaadha. Mootummaan dhaabbachaa jiru kana akkamumatti waan kanaa maaneej gochuu danda'a. Akkamumatti sirreessuu danda'a. Seera haaraatiin, poolisii haaraatiin maaluma gochuu qaba jettamee waan kun bal'aa ta'eera. Garuu akkuma seegaletti cuufiiti sirriitti nutti himee waan yaadatu. Akki goonu dhuguma akkuma jettiin bal'ata. Garuu akkitti keessaa bahuu dandeenyummaa abaa'oo fi kaafaa'oonii tokko moo lama kan jedhu waliigalleerra sin jedhu adda adda sin jedhu maqaan immoo lama. Bida ammatuu dhaabii Oromoo hundumtuu wal ta'ee waliigalee adda addummaan hin jiru walitti falmiin hin jiru. Garuu immoo waan addunyaarra hin jirre immoo ta'uu hin danda'u. Sababii waliigalee poolitikaa wanni tokko yoo diktaatarshipii warra akka Noorzi Kooriyaa fa'aa warra akka Kiiyubaa durii fa'aa yoo ta'e irraan kan hafee humnaan yoo ta'e irraan kan hafee namni hundumtuu maatiin tokko yoo ammatuu jettee maatii koo keessa iyyuu galeera. Maatiin tokko yoo akka tokkotti yaaduu hin danda'u. Utuu immoo Oromoon adda ta'e hundumtuu waliigalee paartii tokko jala hiriira ta'e gaarii ture. Xaaxaanuu hin jiru. Humni nu danda'u iyyuu hin jiru silaa. Gara kanatti gaafa dhufnu kan kafaa'oo kana waan tasii hin galu. Kafaa'oon kuni bu'uurri isaa bu'uurri ijaarsa isaa Itoophiyaa keessatti qabsaa'uudha. Sun ejjennoo isaanii ammallee. Fireemworkii Itoophiyaa keessatti kafaa'oon Oromoo Koongireesii Oromoo kan jedhu deemuudha. Sanarra darbanii Madirek waan jedhamutti durataa kafaa'u Dr. Mararaatu durataa Madirek kana. Madirek kun immoo maali? Itoophiyaa bulchuudhaaf qabsaa'aa ture. Ammallee ittuma jiran natti fakkaata. Madirek kun diigameera. Seeraan diigamee isaan aangoo isaanii gadhiisaniiru gadhiifne hin beeku Dr. Mararaan jechaadha. Garuu booda kana maaltu dhufee eega mootummaan wanni ta'e Dr. Mararaan paarlaamaa keessas turaniiru hin beektu. Bara wayyaanee guutuutti karaa nagaan qabsaa ifatti miidiyaatti ani bosona dhaqanii rasaasa dhukaasan sana hin barbaadu hin fedhu hin danda'u sana biiraa koo dhugaan qabsaa jedhanii pablikitti dubbataa turan. Dhugaadha kun. Isaanuu wanneen ta'an jechaadha. Hin beektaa warra Minisootaan natti dhiyoodha. Kanaadaan jiraadhu keessaa warra Minisootaa nama kadhatanii yeroo tokko fa'aa kitaaba barreessanii kitaaba isaanii namirraa bitu dhibee
nama kadhatanii nama 15 nama 20 dhaqeetu wanni ta'ee gargaara jabeessuudhumaaf jedhanii jechaadha. Maaliif Itoophiyaanis jedhaniitu jibbamaa turan. Itoophiyaa warra Itoophiyaa jedhanii hin beektaa interview illee kan isaan ta'anii isaat fa'i irratti vision Itoophiyaa maaloo kan jedhu kan afaa irratti waan akkasii irratti which is good gaariidha. Dr. Maranaan warra Itoophiyaa biratti akka janna tokkotti ilaalamaa turan. Maali yaada dabara 1994-1995 biyya gaafan ture. Anis gaazexeessaan ture afaan Oromootiin. Isaan garuu afaan Amaariffaa Xoobbiyaa kan jedhu gaazexaa Xoobbiyaa kan jedhu kan afaan Amaariffaatiin Mulgeetaa Lulee namni jedhamu amma lubbuun hin jiru. Kan barreessu irratti barreessaa turanii Dr. Maranaan. Baay'ee balaaleffatu waa'ee qabsoo hidhannoo kana balaaleffatu waa'ee Republic of Oromiyaa kana baay'ee balaaleffatu. Keessa ba'anii Leencoo Lataa Yohaannisii, Galaasaa Dibboo Maqaansaa Yohaannisii, Diimaa Nagoo Yohaannisii, Soostuu Yohaannisoo jedhanii dubbataa turan, barreessaa turan, ifatti jechaadha. Isaan kuni qabsoo Oromootiif qabsoo Itoophiyaatiif hin ta'u jedhanii sirriitti mormaa turan jechaadha. Kanaaf ejjennoon isaanii kana kun argitee ammayyuu nuyi itti namannamni amma haala jiru keessatti Oromoodhaaf Itoophiyaa keessatti bareeda. Oromoon Itoophiyaa keessatti bareeda. Oromoon Itoophiyaa keessatti geggeessuutu irraa miidhaga jennee amanna. Kaayyoon isaaniis sanuma. Garuu isheen ammaa kun xiqqoo kaartaa geeddarataniiru isaan. Fakkeenya tokkoon sii kaasee eegatti kana kaaftee fakkeenya tokkoon sii kaasaa gidduma kana torbanii darbe kana keessa Minisootaa jiru OMN irratti dubbataa turanii tartiibattiin mootummaa kana keessaa filmaata irraa hafan tartiiba isaa himaa turan. Akkamittiin bilisa baasanii akkamittiin nutu bilisa isaan baase malee isaan bilisa nu baafne jedhu akkamittiiniti Harariin naqanii gara Salaaleetti deebi'anii akkamittiin waa'ee diqaalaa sana kaasanii diqaalaa sana Jawaarraa dhagayeetu diqaalaa jedhe iyyuudha anatu diqaalaa jedhe jalqabaa rikogniishinii argachuuf kan hin jedhe immoo kanarraa dhagayeetanii dhugaadha kun OMN irra jira beek sirba tokko irraa jedheetan diqaalaa sana jedhee achumaan ijoolleen harkaa fuudhanii diqaalaa Minilikii fi diqaalaa Mallasaa kan jedhu ijoollee Taaddasaa fi ijoollee Mallasaa kan jedhuuni Jawaar immoo achi ba'ee dubbate kana anatu fide kana anatu uume achi booda dubbiin geeddaramte dhumarratti maal jedhan sitti fakkaata kan baay'ee si diqqeeban ta'u nuti jedhan akka kafaa'ootti hidhamtoota keessanii isinii baafna biiroo keessanii isinii bannaa nuun jedhanii turanii filmaatatti hirmaadhaa malee nuun jedhee ture Dr. Abiyyi. Garuun immoo utuu namni hidhaa jiru wattuu adda bilisummaa Oromoo keessatti hin hirmaatini hin barbaannu jennee adda bilisummaa Oromoo wajjin of dhiifnee baaneedhan. Duraanii dhiibamnee baanee jechaa turan. Amma garuu dhiifnee baaneedhan beeke kana. Uummanni kana sirriitti beekuu qaba. Waan rikoordiidha waan OMN irra jirudha amma jechaadha. Wanni ta'anii dhiifnee baaneedhan. Kanaaf maal jedhan konkuluushiin isaanii isiniif jennee adda bilisummaa Oromootiif jennee filmaata dhiifnee baane akkuma adda bilisummaa Oromootti nu ilaalaa nu gargaaraa jedhan jira. Isaan jechaadha. Akkuma Oromootti egaa harki walitti rukutameeraa fi nama baay'eetu yaa'ee waasa gargaarsa argachuu danda'u. Riippaabilikii Oromiyaa ijaarra kan jiru. Yeroo jalqabaaf afaan isaaniirraan dhagaye jechaadhaani. Waan akkasiitu dhufe. Kun maali? Isuma kan keenyaa kana, Oromticha kana, Abiyyi Ahmad kana, kan biyya geggeessu kana irratti tokko ta'ani. Isa waliin dura dhaabbannaadha amma dubbiin jiru. Yeroo gabaabaa keessatti fakkeenyaaf riippaabilikii xinnoodha kun. Riippaabilikii of Oromiyaa ishee xinnoodha Minisootaani. Riippaabilikii of Oromiyaa isa guddaatti immoo walagarra kan jiru. Jedhanii kaa'an jechaadha. Keessa ba'anii jechaadha. Keessa ba'anii umurii kanatti egaa yeroo yaangii turanii yeroo ani biiraa dhugaan qabsaa warri jechaa turanii amma umurii kanatti akkaataa isaa itti dhaqanii waraananii horiina gargaaraa jechuun dhaqee waraanaadha. Akkamittiin akka isaan istirateejii kan biraatiin akka isaan waraanan naaf hin galu kabajaa guddaaf hin qabaa fi nama guddaadha nama barateedha political saayinsii barsiisu nama beekumsa qabu nama siyaasa Oromoo Itoophiyaa keessatti beekamoo ta'anidha. Akkamittiin akka isaan akka itti yaadan naaf hin galu. Kanaaf I think xalaat kan jedhu irraan kan hafee jarri waliyyuu hin jaallatan. Amma fakkeenyaaf yoo warra miseensota adda bilisummaa Oromoo wanni taate walgahii irratti yeroo miseensa adda bilisummaa yeroo turre hin beektu. Kanumti danqaa nuti ta'eyyuu warra akkasiiti.
warra Itoophiyaa faarsanii Mararaa fa'i Baqqalaa Garbaa fa'i warri KFO kana Bulchaa Dammaqsaa fa'i warri biyya keessatti paarlaamaa keessa taa'anii akka waan Oromoon representeeshinii qabuutti fakkeessanii isaan kana kan danqaanis ta'e iyyuu balaaleffadhaa jedhamaa turre akka ittiin wanni ta'a turre akka ittiin deemaa ture. Amma maaliif geeddaraman jiru? Namni egaa umurii keessatti numa geeddaramuu danda'a. Garuu geeddaramattiin suni dhuguma ija agarsiisuu miti. Qabsoon Finfinnee marsanii Finfinneedha achii gadiif mo'an hin jiru biyya lafaarra. Achi ol mo'aa dhufta malee jechaadha. Amma wanni isaan jiran Finfinnee qabachuuf torban tokko guyyaa lama guyyaa sadii isinis kakaaftaniitu maree keessan irratti deengaddas torban darbees kaafneerra. Waan akkasiitii hundamii wal goomaa jira. Ani isa taa'ee goomee harka walitti cabacabu kanatu na dhiba. Sheekni tokko maal jedhan sitti fakkaate warri eebbisu tokko. Inni eebbisu sin abaarusi abaarsa sabaaranii eebba sabaaranii dhumarratti maal jedhan garuu waa'ee Oromoo kanaallee dhiifneerra warra qabsoo kana keessatti muuxannoo qabutu dhufna jennaan dhiifne malee hin dhufnu iyyuudha. Garuu immoo abdiin kutatinaa jedhama. Maal jechuudha? Waa'ee Oromoo kana waayyuu nuun fiddanii kunuma dhuftu nutti odeessitu. Mee diyaaspooraan irraa amma sila Dr. Maarikoos jedheera. Horii fuudhu malee nu gargaara poolisii lama faajjeessanii karaa mooyaalee durii nan yaadadha. Yeroo maarchiitti kora xiqqoo jedhamti beektuuni. Kora xiqqaa USA'n qobaatti, Kanaadaan qobaatti, Awustiraaliyaan qobaatti. Juulaayitti kora guddaa kan walga'ee USA'tti wal argu jechaadha. Maarchiitti poolisii tokko dhaqanii mooyaalee fa'i dhaqanii poolisii ulee qabatee deemu ajjeesaniitu injifannoo jedhanii waraanni keenya kana galmeessa jedhanii dhufaniitu itti waa fudhadhatu. Na yaadadha yeroo tokko mana xinnoo tokko keessatti doolaara 62,000 Kanaadaa keessatti jechaadha. Akka baay'ina yeroo nama sanaa 62,000 ishee kanaan poolisittii sanaan jechaadha. Poolisii ulee qabattee deemtu miskiina sana ajjeesanii 62,000 bu'ame jechaadha. Eegasii namni argitu. Juulaayitti immoo korri guddaan gaafa dhufu immoo dhaqanii idduma tokkootii waa dhukaasanii baqatu. Amma xinnootti nu baate ajjeefnee oolle finnee oollee ishee kana jalqabneerra fiixaan akka baafnuu fi horii ammanaa nu ergaa siin jedhu. Sii galee finneerra siin jedhu. Fiixaan baasu gabaasi immoo hin jiru. Isa warreen gaddaa jenne yeroo tokko jenne kana sadarkaa kanaan geenyeerra jedhee namni sitti immoo hin jiru. Amma akka ittiin sitti taphataa dhufaniitu of goomsaa jiru. Maaliif nu goyoomsu? Maaliif of goyoomsu? Sii galee namni kun nama guddaadha warri KFO kun. Argitee amma sitti meera. Amma nama tokko yeroo waa isaanii dubbannu sadarkaa kee miti. Isaan hin xiinxaluufati wanni. Maa inni miizana maalirra geessi sadarkaa namaa laattati. Waan ifatti mul'atu waan hin jirre tokko jira nama siin jiru tokko piroofeesara ta'ii maaloo ta'ii waan hin jirre tokko jira yoo siin jedhe lakki hin jiru anu argaa hin jiru anu mul'ata natti mul'ataa hin jiru jechuun wallaalaa maaliitii godha dorgommii maalii keessatti galcha jechaadha. Kanaaf isheen ammaa kuni wanti amma ta'aa jirtu kuni akka kanatti abaa'oo fi KFO walii wajjin jirraanii isuma abaa'oo gargaartan sana na gargaaraa jechuudha malee dhugaatti tokko mititu tokko ta'ee immaa abaa'oodhuman jedhamanii maal godhu KFO abaa'oo maaliif lama jedhama. Alaabaa tokko hin qabatanii asxaa tokko hin qabatanii digalee kuni xiqqoo ittiin jirra jechuuf of boomsuu fi kana jechaadha tu goofaree hin qabaatinii goofaree filachuu ka goofaree bilisee kana jechaadha. Wanni kana godhachuudha. Kun yeroo jennu obboloota ko itti gammannee miti. Itti qaanaa dubban. Yeroo guddaan keenya si sobu baay'ee itti qaanessa. Dhugaan meeqatu jiru. Oromoon dhugaa meeqatu qabu. Faranjii tokkotu maal jedha yeroo tokko nama wanni tokko Oromoo gargaara. Isin hin beektanii jedhe. Sumaaleenii dhugaa tokko yoo qabaatte dhugaa 9 dabalteetu 10 guuttatti. Soba 9 dabalteetu 10 guuttatti. Isin dhugaa tokkitti qabaattanii dhugaa 9 qabaattanii tokkittii san soba tokkittiitti guuttattanii 10 ta'uu hin dandeessanii waa tokko deeggartanii waan sana deeggaru illee dhugaa kana iyyuu dubbannee hin finnu nuti. Dhugaa kana qabna wanni taaneerraa akkas faffacaaneerraa wal hubannaa dhabneerraa peejii tokkorraa dubbisuu dadhabneerraa maaltu kanaan nu ga'e jedhee taa'ee mariisiisa jaarsa akkasii sila beekaan akkasii akka ittiin mariisifteetu gara tokkummaatti fidda. Anuumti warri wanni irraa baane addaan taane iyyuu haasaa kijibaa kana dhaggeeffachuurraa mee maree kana maaltu addaan si baasee itti yaaddame Dr. Maarikoos yoo jedhame gaafatame Biraanee yoo jedhame Bilisee yoo jedhame Toleeraa yoo jedhame waan yaada keetii wanni ta'a. Yaadii koo sirriidha jechaan jiru garuu aankoo duwwaatti miti garuu yoo walitti dhufee mari'ate namni waan dhugaa tokkotti ba'a. Kanaaf wal goomsaadha.
inni siin jedhu. Kanaafi akka kanatti hubadhaanii lakki akka kana miti kan jedhu immoo hin hawwina waan isaan jedhan sana tuu ta'e hin hawwina godhanii nuu agarsiisan nuyyuu qaana hinna anuu qaana hinna giddiin qabin anatti dogoggoreedeen ifatti dhufeetan dubbadhan gaafatan guyyaa lamatti isa jedhanii taa'aafuu torban lamatti isa jedhanii taa'aafuu wagguma 10 afidammee jarri kun yoo lubbuun jiraanne wanni taane walii wajjiniin kabajna wala jechaadha kana inni siin jechuu barbaada. Hayyee galatoomii egaa haala itti ilaallutti inni garma fuulduratti adeema malee duwwatti hin deebi'u maaliifi kaayyoon keenya Itoophiyaa bira darbinee Afrikaa tokkoomsinee Afrikaan akka guddattu Afrikaa keessatti guddanne akka mul'annu malee ofuma gaddeebinee Itoophiyaa keessatti xixiqqaachuu miti ani akkasitti ilaala kuni gaddeebinee Riippubilikiin Oromiyaa dura hafte amma guddanneerra amma bal'annee ilaalleerra guddinni maal akka fiduu baay'inni maal akka fiduu humna qabaachuu maal akka fiduu biyya keessa jiru Ameerikaarraa waan baay'ee barannaa jechuudha. Sana duwwaatti hin deebinuuf hundumatti hawwiidhuma ta'a. Garuu Dr. Marqos ani kan isin jechuu akka irratti yaada kennitu barbaadu siyaasa sobaa kana keessatti guddanneerraa gaafa keessaa ol guddanne moo ammallee keessatti hafee alataan ammaas siyaasa sobaa fi siyaasa gabrummaa siyaasa gadaantummaadhaan walis fixaa jira. Ammas alataan keenya kun wal qoncolaara. Mee akkamumatti warri keessaa bahe fakkeenya warri mootummaa nama dhaabbachaa jiru kuni akkamumatti seenaa cabumsaa seenaa gadaantummaa kanaa akkamumatti ummata keenya baraaruu danda'u akkamumatti alataa kanaa yoo maal godhan keessa baasuu danda'u from victimized mentality to victory mentality akkamumatti jijjiiruu danda'u maaliifi injifannoo fi bulchuu arganii jechuudha. Waan lama kana dura yeroo dubbannu kan atis yaadattu hoogganni mootummaa gaafa taasifnu kan isaan nuun jedhanii rakkoon keenya tokko hidhaa laga Abbaay guutuu isa hoo darbine lammaffuu filannoo karaa nagaa hoo darbine rakkoon akka siyaasaattis akka jaarmiyaattis akka sabaattis akka biyyaattis nu qunnamtu hunda ajjeesneerraa jedhaniitu konfidensiidhaan fuulduree ifaatti jiru fuulduree ifaa sanallee ijaaruuf jiru jechuudha. Garuu akkuma warri siyaasaa afaan faajjeessanii kanatti afaan faajjeessiirraa fi walajjeessuurraa mee akkamumatti baraaruu qabuun jedha warri mootummaa yeroo baay'ee mootummaan kuni dirqama qaba'ee tan amanaa biyya bulchaa jira. Uummata isaa seevii gochuu qaba. Maal gochuu qaba? Galatooma Addee Biraane fakkeenya lamaan tokko waan argee bakka booyaa tokko deemee torbaan lamaan kana taa'ee dhaggeeffataa ture uummata Oromoo bakka hedduu wal gahe discussionii almost sa'a 4 keessatti kan walitti haasan keessatti yoo cuunfitee baafte maal argita of arrabsu negatiivi wanni hundi negatiivi nuti sadarkaa faayidaan qabnu sadarkaa jedhu jechuudha. Akka gareetitti illee akkas taaneerraa miidhamneerraa akkas nu godhaniranii akkas it's all negative. You don't see superiority sammuu keessa this inferiority complex waan jedhamu kanatu irraa calaqqisa. Ammas manuma firaa wayii deemee akkanuma galgaluma dabarsuuf maatii jechuudha. The whole time namni kunniin namoota jiruu gaarii qaban yaangillee warruma yeroo wayyaane kana keessatti jabaatanii of beekan. The discussion teaming discussion baay'ee negative. You don't see moral in argitu. You don't see
okay, ijoollee daa'immantu jira mana san keessa. So, yoo generationii sammuu kanaan ijoollee guddifte, what do you expect? Bar warri Amaaraa kun fakkeenna yoo fudhanne yeroo dargii irraa eegalee baay'ee jireenyi isaanii jijjiirame dhahamanii yeroo wayyaanes itti fuufee wanni kuni garuu what you see, there is one thing you see in them, always superiority mentality qabu. Nuti ummata akkanaati haasoo isaanii keessatti akkaataa itti this wannoo kanan argitu. So society'n keenya kun kana keessaa bayuuf ammallee deebeeti rakkoo tokko keessa naqan ammas. Yeroo mootummaa silaa ilaala fakkeenyaaf fudhannu Abiyyi Amaara ta'ee jiraate yookiin Tigree ta'ee jiraate yookiin Kambaata ta'ee jiraate yookiin Walaayittaa ta'ee jiraate yookiin Somaalee ta'ee jiraate achievementi inni godhe kanaan one inni is a Nobel Prize winner to begin with. Biyya addunyaan UN waggaa hagam Western walitti araarsuu dadhaban ji'a muraasa keessatti nama fixe ishuu Eertiraatiif Itoophiyaa. Projektii garagaraa biyya san keessatti yaadamin ofumaa kaasee ofumaa faaloo godhee guyyaa itti fedhetti nama waan tokko agarsiise. Nama kanaa silaa akka nabiyyiitti itti salaanna ture. Inni nama biraa ta'ee jiraate. Number one. Number two. Itamaajoor Shumiin biyya sanii Jeneraal Biraanuu Juullaa osoo nama biraa ta'ee jiraate, gosa biraa ta'ee jiraate, adda qarartoon biyya sanitti deemu silaa salphaan turre. Silaa wannoo dhaabanii fi sababa isaa wayyaanee dhahamtee janna bakka Tewoodiroosiif Miniliknitti aanee silaa namni kaa'amuu isa ture. Oromoo nama maal jettiin? Namoota jireenya isaanii hin qabne, jireenya hin qabne, jireenya asitti hin qabnetu nama kana gowwaa jedhee kan arrabsu dhageenya jechuudha. Miidiyaa irra bahee nama kana natti fidaa jedha. Natti an gurraan dhagahee isinitti maara YouTube irratti. Natti fidaa nama Biraanuu jedhamu kana natti fidaa anatu gahaa fi kaballaa takkittiin anatu gahaa fi jedhaa jechuudha. Kun Oromoo beeka. Dubartiin yaangiin wama takka waan qabsoon beeka. Ka'an hidda isaanii beeku jechuudha. Prime Minister Itoophiyaa Abiyyiin akkas xiqqeessitee shiroo kunoo sooqiddan qabne argitee ka ofii gootee namatti kennitu tokko hanqiftee yeroo dubbattu dhageetta. Mana warra firra kiyyaa tokko deemeet haasawameen dhumatu gabaabamatti. Daa'immanti tokko jira, daa'ima waggaa lamaa takka taa'ee taphata. Akkasitti warri akkasitti taahanii yeroo amma ani PP naan jedhanii balaa buusan kana fira kiyyaa dhaqu narra ture ajaa wayiitiif daa'ima xiqqoo ganna lamaati jira teettee taphatti. Down, down, Abiy. Down, down, Abiy jetti daamattiin tun. Ganna lama beeka. You know what? It's not about Abiy. It's not about anything. Generationin akkasitti bada. I felt so inside and isinitti mun danda'u. Maal akka fiilii godhe. So, sila inferiority complexi kana keessa akkitti bahu manni kun sila tokko ilmaan Oromoo
takalee sabni kun biyya bulchuun danda'u gowwaa jedhame ummata bulchuu danda'uu miti ummata barachoo isarra hin jirre ummata loluu jeneraala ta'uu hin dandeenye ummata high school lufuu hin qabne ummata jedhame kana yeroo isaan sadarkaa kanatti addunyaan sadarkaa itti maalalutti leadership akkana kennani ilmi Oromoo silaa adda asirratti maxxanfatee deemutu sarra ture maaf superiority kanatu itti bulaa deema ture anis hin danda'a kunoo mul'iseera jedhee youngin teenagers university keessatti high school keessatti warra dur isin homaa godhuu hin dandeettan jedhan san biratti himuuyyuu hin qabu all he's supposed to do is put picture here and walk around. That would bring superiority jedhan complexi sammuu namaatitti jedhan san namaa fida. So what is it going to bring them? Gaafa amma halkan teettee mari'attee kana balleessuu qaba of balleessuu qaba. Carqii kiyyaa kibriitii ofumarratti qabee gubuu qaba gaafa jettu. Hay ala kanatti bar nama yaada isaaniitiin ala ta'e ka Oromoo ta'e hunda haga du'u haga namummaan qabne faayidaan qabdu tun faayidaan qabdu jedhan leencoo baatii faayidaan qabdu diimaa nagoo faayidaan qabu kunniin trash jedhanii YouTube dalagu ijoolleen Oromoo. So what kind of generation are we building? Rakkoon kunini rakkoo serious jira. Has nothing to do with leadership now. Has nothing to do with political policy. Policy makanau udu jarri kun maantani. Hujii isaatu udu dadhabani. Bar obsuq amna. Right now, jara at least try godhaaran. Dandeetti biyya san bulchuu agarsiisan kana achi buqqisuu qabnaa jechuu jiran. Elitesiin Oromoo dabalatee jechuudha. Kuni inferiority complex. Kun barnoota miti, ijoollummaa miti, nama guddummaa miti, siyaasaa beekuu wallaaluu miti, inferiority complex sammuu nafxanyaa wanni isa jechisiisu kun nafxanyaa argee osoo hin ta'in hedduun isaanii nafxanyaa maal akka ta'e hiika. Nafxanyaan dura namaa miti, gosaa miti, amaaraa miti, Oromoon nafxanyaa ta'uu danda'a, amaarri nafxanyaa ta'uu danda'a, kambaani nafxanyaa ta'uu danda'a. So nafxanyaa jedhaa ijoollee keetitti himtee diinan jirre sammuu ijoollee keessi uumtee kan keetuyyuu sadarkaa sanii levelii gootee biyya kan kee diiguun kuni is a disease, is a problem. Problemii yeroo dheeraa nurraa fudhata. Abdii kutuu hin qabnu, irratti hujuu qabna, sagalee kennuu qabna. Mootummaan kunis cimeetuma obsa amma isaa kenne kanaan, dandeettii isaa kenne kanaan itti fuufee disprove isaan godhutu sarra jira. Addunyaa biroo yoo prove godheef giddii isaanii jala deemani waan fidan hin qabani. So nuti ijoollee teenna biratti akka ijoolleen teenna kabajaa kana dhadhamtu goonaa karaa jedhutti ergaa kiyya uummata Oromootii dabarsa. Hayyee galatoomi amma gara adde biliseettan dhufaa egaa kan atis yaada kee irratti akka kennattu kan hin barbaadu siyaasa gadaantummaa kanarraati akkam maal hoogoonee karaa keenyaan karaa mootummaa seeraan dhaabbachuu jiru kuni humna qabaa akkamumatti ummata keenya inni biyya keessatti inni asii sila somaan ta'u kan asii hin beekna kan maatiillee bultii isaallee bulfachuu hin dandeenye yookaan hojiillee gahaa hin qabaanne kanuma itti gaafatamummaa akka dhuunfaatti hin baaneetu mootummaa qeeqa walakkaa waliin ginne inni qeeqoonyu akka ta'e nuti gaasirriitti wal madaalleetu hin laalla yoo xiqqaatee kan biyya bulchaa jiranii dirqama keessa bahan qabu waan qabataman hojjetan qabu amma isa iyyuu hundumaa afaan qabachiisanii inni ana malee mootummaan waaqa gaditti hin jiru jedhus inni anatu mootummaa ta'a jedhus hundayyuu sirriitti bakka isaanii malu teessisanii garma fuulduratti deemaa jiran. Ani ammas akkan sila jedhee
dirqama qabu. Maaliif uummata biyyattuu ammas afaan faajjii sobaatiin, siyaasa sobaatiin, himannaa sobaatiin ammas kan wal fixaa jiru uummatuma keenyadha biyya keessatti. Akkamumatti waan kana jijjiiruu qabu. Kan daqiiqaa 2 keessatti xumurutti irraa mee siyaasa sobaarraati akkamitti qorqalbii keenya keessa keenya kan aloota amma jiru kana akkamitti guddisna isa jedhu irratti yaada kee kennadhu. Gaazexeessaan keenyas konkuluujiinii kanuma irratti nu qophaa'e. Galatoomi biree irraa kan naa kennu keetiif dhugaatti siyaasti gadaantummaa warra har'a mormaa jiranii miti numa keessaa mataa isa qullaa'ee hin dhumne numaan har'a warra abbichuu deeggaraa jiru mataan keenya nutummaan hangam qulqulluudha waan jedhu hundi keenya iyyuu shakkiin nama ofirraayis namoota hedduurraayis qaba jechuudha. Maaliifuu waan hin jirre sodaata. Ayyaana wayii afuura wayii godheeti Oromoon kan ittiin wal goolaa jiru waan hin jirre waan lafa hin jirre jechuudha. Oromoon uummata saba guddaadha. Uummata biyya sana keessatti saba guddaadha nuti. Biyya sana keessatti uummata sooressaa fi qabeessa qabu, qabeenya guddaa qabu lafa biyya sana. Lafa uummanni biyyittiin hundi itti godaanee keessa jiraatu keessaa tokko Oromiyaadha. Uummata beekaadha. Uummata biyya sana akka aftu godhee gootummaadhaan biyya sana hambise loloota biyya sana keessa ta'anitti olaantummaan gootummaa biyya sana Oromoo harka jirti. Sabni hanga kana ta'u qabu, gootummaa hanga kana qabu. Takka nafxanyaa, takka maal jedhee waraabessa guuguu fakkeessee wal sodaachisu kuni qorqalbiidha. Rakkoo qorqalbiiti malee kuni waanuma reaalitiidhaan hin jirredha. Durayyuu kufaatiin hanga kanaayyuu maalatti dhufee jedhee gaafachuu qaba namni. Maaf wayyaaneen miliyoonni 5 Oromoo miliyoona 40 bitaa baatee hanga kana nuuf fixa baate. Hunduu qorqalbii mataa isaati. Waan har'a gaafa abbichuun aangoo irratti bahe isachi gadarkisuuf jecha, isachi kuffisuuf jecha TPLF tumsa dhaqanii hidhatan kuni. Kun qorqalbii yoo hormi ajaje malee, yoo diinni alarraa dhufee ajaje malee, walii ajajamuu dhabuu. Maaliifuu TPLF waggaa 30 nu fixaa baate sana nu wayyaa Abiyyi caala jedhee namni Oromoo filatu gadaantummaadha kun. Mataan isaa gadaantummaa guddaa. Qaanii ormaan ajajamuu barbaadu saba keenya irratti. Tarii kuni aangoo totoon dhufiin uummanni kun waggaa dheeraadhaaf gabrummaa keessa turuu tarii qaama ol biraatiin ajajamuu malee ajajee hin beekin jiraachuun kanaaf dhiibee laata uummata keenya jechisiisa. Maaliif gaafa walii isaa ta'e walii abboomuu rakkise ormaaf ajajamuu maadhaqa. Kun qorqalbii diinummaa ittiin namni nama cabsuuf yookaan immoo tuffii namni nuu kenne nuti waliin wal cabsaa jirrudha kan argaa jirru jechuudha. Waanuma hin jirre kan Oromoon amma bilisummaan jedhamu. Bilisummaan kuni waan hoodhu uffadhu jedhee hoodhu nyaadhu jedhee namni namatti kennu. Bilisummaan sammuu namaa keessa jira. Bilisummaan nuti arganneerra jennu kuni waan yaadne namni nu dhorguu danda'a. Misoomuu barbaada. Oromoon lafa isaa misoomsuu barbaada. Namni misoomsiin jedhee dhorgu jira. Daldala barbaada. Namni Oromoon hin daldaliin jedhee dhorgee jira. Kaleessa kana gochuu hin dandeenyu bara wayyaanii. Maallaqa qabaattee biizinasiidhaan guddachuu dandeessa. Kompitiishinii biizinasii keessa galuu dandeessa. Hin dandeessu cufaa. Qabeenya akka saboota kaanitti horuu dandeessa. Hin dandeessu siif cufaa. Har'a kan si dhorge jira. Kun bilisummaadha. Daldaluu dandeessa. Barachuu dandeessa. Qotuu dandeessa. Politikaatti hirmaattee siyaasa barbaadde dorgomtee biyya bulchuu dandeessa. Kuni bilisummaadha. Hiikkaan bilisummaa waan biraa miti. Akkana yaadutti kana bilisummaan. Namni kana dide maal barbaada? Wayyaaneen maal kennitiif amma ayyee wayyaanee walii lolattumsa uummatanii maal kennitiif? Koottaa nu bulchaas nu namni Oromoon afaan Oromootiin dubbatu sabni nu keessaa bahi nu bulchuu ittiin sabni nu koottaa nu bulchaadha. So bifa biraatiin nafxanyaan jedhanii imeejii nafxanyaa kaa'an kuni reaalitiidhaan hin jiru. Otum jiraate sabni guddaan kun diina kamiyyuu cabsuu saba danda'udha. Diina wayyaaneen waggaa 30 of ijaartee kaaba irratti Abiyyi kuffisuudhaaf farraa fi fafa hagga kasii goote yeroo gabaabaa keessatti waraana cabse. Oromoodha kun amanuu qabu kana namni kan ajaje kan hoggane kan lolee gootummaa kanaan har'a biyya sana hambisee filannoo nagaadhaan
xumuramee lagdi Abbaay nagaadhaan guutamee har'a biyya sana gara hoogganaatti ce'ee kun Oromoodhaan. Yaa qoonni biyya sabaaf sablammoota biyyattii keessa jiraatu iyyuu hooggana Oromooti sammuu Oromooti. Kan kana caalu maal fidaaf Oromoo? Eenyu sodaata utoo sabanga kana gootummaa kana qabnu kan Oromoo sodaachisu nafxanyaan jedhamee iyyamu kun eessa jira nafxanyaan? Argineerraa? Mormuu hin danda'u nafxanyaa kan immoo nagaadhaan karaa nagaatiin mormee humna isaa ijaarratee nafxanyaan nuti jedhamu kun otoo uumame Oromoo yeroo kanatti humna biraayyuu ibin kan biyya sana miti Afrikaa dhumaafuu gahaa miti amma sabni keenya. An akkasitti naman guddisee yaaduu dhabuu immeejii hin jirre uume wal shororkeessaa jiraachuu. Warri kana shororkeessan kun ni beeku kana tooftaaf itti fayyadamu. Dhaloota sobuudhaan kanaan namoota walitti buusuudhaan soba propaganda akka kanaa uumanii ittiin bakka barbaadan ga'uu aangoo sana fudhachuuf. Dhugaadhaan kan nafxanyaan hin jiraa jettee otoo isaan gaafatteessa dhugaatiin hin jiru hin jedhu isaan mataan isaanii. Jibbiinsa akka kanaa saboota sanarraa ni qabu yoo jettee isaan gaafatte miti. Kana argine mataa isaanii warra kaleessa jibbaa turan amma OPDO gaafa arrabsaan ergamtuu wayyaanee waggaa 30 guutuu adda bilisummaa Oromoo kan OPDOtiin arrabsaa bahe. Okay, ergamtuu wayyaanee jechuun anatti ergamaa fi koottaa armoon hin ergamaa ergamee OPDOon irra darbee ergamummaa dhaqan. Wanni nuuf tuffii fi gadaantummaa sammuu gadaantummaa keessaa bahuu qaba uummanni keenya. Dhaloota illee balleessuu qabu. Shororkaa akka kanaa jenereeshinii har'a ol margu Oromoon immoo goota namni Oromoo danda'u hin jiru. Sabni kun yoo ga'e galaana Afrikaa bulchaa jechuun ni dhiisanii ijoolleedhaan nafxanyaa jedhanii akka waan bineensa sodaachisan ijoollee lafa ol baatu nafxanyaa jettee hin yaadamti karaarra. Ijoollee biyya faranjiitti guddatte faranjii ol utaaltee mataarra dhiitti. Alaabaa Itoophiyaa qabattee kun dhaabbachuu qaba uummanni keenya dhugaa dubbachuuf eessa akka jiru dammaquu qaba. Kanarraa wal dhaabuu qabnaan jedha. Ayyee galatoomii dhumarratti sagantaa keenya xumuriin gaazexeessaan keenya maal jettama yaada irratti conclusion yaada ammarratti mari'achaa turre qalbii guddisuu siyaasa sobaa dhiisnee aangoodhaa fi illiitiin Oromoo jarmiyaan Oromoo kan wal qabee jiru siyaasa sana immoo otoo lubbuun hin qasaasamin otoo waliin ajjeesin akkamitti qabsaa'ee fudhachuu danda'a mootummaan amma seeraan dhaabbachaa jiru akkamitti hambisuu danda'a. Fakkeenya gurguddaa lama sii kenna adda biraane namoota gurguddaa lama namoota siyaasaa Oromoo fi Itoophiyaa keessatti guddaa jedhamanii namoota lamanii sii kenna tokko Obbo Leencoodha. Obbo Leencoon waa'ee kanarratti waa'ee saba cunqurfamaa ofii cunqurfamaa waan ta'eef ofii akka gadaantummaa dandeettii waa bulchuu hin qabne tokkotti waan fudhatuu fi namni isa fakkaatu kan afaan isaa haasa'u kan aadaa isaa wal fakkaatu kan isa fakkaatu tokko yoo dhufee akkuma kiyyaa kun danda'u jedheetu waliin abboomamu kan jedhu qaba. Kuni qorannaa waan dubbisan irraa waan argan jechaadha. Kana keessaa baasuun yeroo dheeraa fudhata kan jedhudha jechaadha. Namni guddaan kan biraan tokko immoo Dr. Abiy. Fagoo miti daasporaa kana keessa Minneapolisitti Mall of America keessatti Dr. Marcos Faala sana ciree qopheessanii fi anillee irratti hin argamne. Isa galmaa irratti argameera sana irratti hin argamne tikeeta hin arganne garuu televezyiiniin hordofaa ture. Fakkeenya guddaa tokko hime Dr. Abiy yeroo sana. Namni arba jedhe arba guddaa. Arba guddaa sana funyoo xinnoodhaan hiitee guyyaa 3 guyyaa 4 yoo hiitee guyyaa 5ffaatti yoo hiiktee achuma dhaabata. Waan hiikame itti fakkaatu. Deemi yoo ta'e deemu hidhaan jira seema yaadaa. Sigalee haala akkasii keessa jirra. Jarri kun ofiis yoo ta'an sanuma. Hiriyaan isaanii inni isaan jiran sunis yoo ta'an sanuma. Amma keessa ba'anii anatu taa'aadha amma dubbiin egaa. Anatu taa'aadha. Abalu ta'uu biraaniin ta'uu hin dandeessu. Dr. Marcos dandeettiin qabu biliseen dandeettii qabu doleeraan dandeettiin qabu garuu anatu taa'aadha keessa darbanii jechaadha. Inni kan of tuffachuu sun inni akkuma gaalaa hidhaa keessa waan jiru itti fakkaatu sun ammayyuu sanuma waa'ee naftanyaa kun amma ayidoon dhuguma rafanii buluu jirru kun bilisee mana yaadachiise yeroo maqaa caaluutiin bakkee kana keessa ciisaa turan ijoolleen dargaggoon
naftanyaa jedhanii wanni keessaa laabaa baatanii akka wanni akka nama allayyaatti fiigaa turan jecha. Naftanyaa kun beekan jirre kun beektaa. Naftanyaan immoo nama qawwee baatu. Dr. Maarikoos akka gaariitti kaa'e. Har'a qawwee baattee saba kee dooniif ta'u ta'e atiyyuu naftanyaa. Warra mala wanni ta'u kun nafta jechuun meeshaa sana mini naftanyaa jechuun immoo nama sana baatu jecha. Isaan mini inni isaan nafti sana baatanii inni isaan kunoo nama deemanii nama saamanii isa qabu saamanii isa dhabe immoo ajjeesanii deeman naftanyaa sana jecha. So sirna malee namoota miti. Amaarinyuma haasofteef naftanyaan jedhamtu ati. Kana jechuun mirga keenya dabarsinee laanna miti. Wanni nuyi qabnu Oromiyaan akka Oromootiin bulaa jirti moo bulaa hin jirtu? Eeyyee bulaa jirti for sure amma. For sure. Oromoon sun ana malee hin ta'uu danda'a. Oromoo haa ta'uu kan bulchu Oromoo haa ta'uu kan irraa fayyadamu Oromiyaa ta'uu saba Oromoo haa ta'uu irraan kana fee kan biraa abalu bulcha. Inni itti aanu immoo kana wayii qabu immoo kan dandeetti itti qabu immoo waggaa 5 booda bulcha. Inni itti aanu immoo waggaa 5 booda bulcha. Inni itti aanu immoo dhalootatu walirraa fuudhee biyya bulchaa deema malee nama miliyoonii 50 jecha 50 keenya pirezidaantii ta'uu hin dandeenyu. Tokkumatu ta'a. Garuu ani hin arganne jennee naftanyaa bulcha yoo jenne ta'e uummatumti achi keessa jiru. Uummatni achi keessa jiru maal siin jedha. Inni kaan magaalaa gurguddaa kana ilaalanii uumni bu'a namoota kana. Magaalaa gurguddaa duruu naftanyaan harka 90-95 keessa jirtu qorannaa yeroo tokko godhameeni Asallaa fi Adaamaa qoftiyyuu 94%, 6% Oromoo kan jiru. Asallaa fi Adaamaa isa Finfinnee dhiisi. Isa Diradawaa dhiisi. Isa adda addaa isaan Sumaaleen Amaarri Baanoon keessa jiru dhiisiiti. Asallaa fi Adaamaa kan Oromooti jedhamu kana keessa jiru 6% ture jechaadha qorannaa waggaa 15 dura godhame jechaadha. So isa kana keessa ilaalanii namoonni qabeenyaan isaan harka jira. Afaan irra guddaan kan dubbatamu achi keessa jira. Miidiyaa amma Finfinnee keessa kan qabu isaanii. Akka jaallatan kan isaan haasa'an isaanii. Sadarkaa sana ga'uufati moo hojjechuu sirra jiraata malee inni maaliif qabaate jechuun dandeessa. Carraan kenneef yeroo carraan kenneef guddateera. Carraan sana immoo irraa fudhachuuf immoo hojjechuu sirra jiraata. Bakka sana dhaaluu sirra jiraata malee inni maaliif kana godhete teesse aaduun irra jiru. Kanatu namoota marga kiisa beektaa isaanuma argita bakka deemtutti FM'n isaanumatu haasa'a. Suuqiin kun kanuma isaaniiti. Suuqii keessaa beekottu Oromootti galchina jedhuure attam goota. Ijaariitii kan kiyyaanis nan danda'a lafi kan kiyya jedhu. Kanaadhaan siin jira gadaantummaa kana keessaa bahuun hojiidhaan malee hawwiidhaan mitiin siin jira. Baay'ee siyaasa jibbinsaa keessa baanee siyaasa ijaarsaa wal ijaaruudhaan rakkoo qabdan, komii qabdan, amma warra filtanii, warra paarlaamaa Oromiyaa keessa seenuuf jiranii fi warra paarlaamaa keessa jiru seenuudhaa ka'an otoo isaan hin galin dura bakka naannoo isaan filatamanii warra filattanii walitti qabaatii, fidaatii, naannoo keessanitti ijaaramaatii dirqama laadhaafi. Waan eegiina teessanii wanti hafee jettan waan rakkoon akka sabaatti qabdan, akka naannootti qabdan, akka gandaatti qabdanii teessanii hin hiikamuu dursaatii dirqamaa fi deeggarsa bakka bu'oota keessanii kennaa dursaatii waliin haasa'uu baradhaa wajjin rakkoo haasa'uu baradhaa furmaata akkamitti akka wal barbaadan godhaa mootummaa jettanii gaaf tokko baatanii filtanii mana hin taa'inaa of bulchuu baraa akka hawaasaatti kanan jedhaa. Warri marsaa saatalaayitiitiin nu laaltanii torban sagantaa biraatiin haga walitti deebinutti turtii gaarii isin haa ta'u akkasumas warri feesbuukii fi warri yuutuub laayifii nu daawwattanii warri yaada keessan gaarii nu kennitanii baay'ee galatoomaa jajjabina baay'ee nu kennaa jirtanii warri xixiqqoo immoo arrabsitanii ufuma xiqqeessitanii nun duwwatti nun deebistanii kanaaf at the end share subscribe feesbuukii peejii keenya fi yuutuubii keenya jecha sagantaa har'aa kanumaan marii keenya xumurraa jallankoo galatoomaa turban gaarii isiniif haa ta'u. Galatoomatis. Galatoomaa hundi keessan.